Eessa ergattan? Laal. Walladiina lam yablughu lhuluma, joollee gartee ganaa ballaguun dhiyaatinis mana keessa gizee haadhaa fi abbaan ruumii taan seenan, ruumii hirriibaa, mana gartee hirriibaa wayita isaan seenan gawjaaniituma waliin darbanii seenin. Yeroon ta yeroo tami? Yeroo sadeen tan ijoolleen hin ballagin, ta ballagde gana irraa dubban, tan ballagin. Waladiina lam yablughu lhuluma warra lamarraa dubbate. Ijoollee warra tokko, warra gartee gabra isin ergattan mana keessa, dubartii fi kadhiiraa takka. Kalamada ijoollee teessan tan ballagin, taama 12, ama 11, ama 9, ama 8, ama 7, waajuma fixxe. Aya thalatha awra mar thalatha marratin, yeroo sadi, thalatha marratin, yeroo sadi ayyamaa fudhattu. Yeroo sadeen kana ala immoo ulaa darbanii seenuu danda'an. Dhaggeeffadhu ijoollatti. Yeroo sadi hayyama fudhachuu qabdi ijoolleen tun. Laal, yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa yasta'dhinukum, naam, yaa ayyuha alladhiina aamanuu liyasta'dhinukum. Laal, yaa warra Rabbitti amane, liyasta'dhinkum, gartee hayyama isin irraa fuudhani. Alladhiina malakat aymaanukum, warri gartee gabra isinan dhuurfattanii harkaa qabdan ka mana keeysan jiru, dubartii ta'e dhiira ta'e takka. Walladhiina lam yablughu lhulum, joollee gartee ganaan ballagin, minkum, isinirraa taate. Ijoolleen tun ta isinirraa taate, isin deeysan, ta isin dhaltan. Thalaatha marraatin, yeroo sadi, min qabli salaati alfajri. Haya, thalaatha marraatin, yeroo sadi, yeroo sadi gartee thalaathati ahwaalin jechuu, haala sadi. Ta duraa min qabli salaati alfajri, yani salaati alghadaat, salaata subii duratti. Salaata subii duratti jaarsinis jaartiinis huccuu ofirraa darbanii jijjiisan. Yeroo san ol darbanii yoo seenan qullaa argan, huccuu ofirraa lafa kaayanii jiran. Idan tanaafuu ijoolleen tee tan ballaginillee qullaa si arguun hin ta'u. Agartee, laaliga ijoollotti haadha gartee qullaa ijoollee gartee ballaqte bira teessu. Laalladhu, eeggadhu ijoollotti. Abbaa qullaa gartee ijoollee isaa tan ballaqin gartee usee biratti huccuu jijjiiratu, qullaa kashiifa huccuu jijjiiratu. Laal, abbaa dayyuusa umaan bayin alladhi laa ya'rifu shay'an. Yeroon tan yeroo gartee huccuu ofirraa baasan, yeroo gartee huccuu ofirraa baasan. Idan min qabli salaati alfajri, salaata subii dura, yeroo huccuu ofirraa lafa kaayan. Wahiina tadacuuna thiyaabakum. Lammaffaan min qabli salaati alfajri achi dhumatte, ta duraa jechuu. لأن الناس إذ ذاك يكون نياما في فروشهم، yeroo san gartee rafu jiran, huccuun irraa bubuutee rafan. Wahiina lammaffaan wahiina tadacuuna thiyaabakum min adhahirati. Lammaffaa, yeroo lammaffaa. Yeroon duraa salaata subii dura, ijoolleen hirribaa utaalteetuma dhuftee ulaa diggootee ulaa gartee darbitee kan seen yookaan ni danqaratta. Yoo da isin danqartanii yoo seenuu fedhan dhadhaawanii haa seenan. Ogguusan gartee itti qophooytanii gartee irraa bantan. Lammaffaa wahiina tadacuuna, wayta lafa keeysan, thiyaabakum, uffata keeysan, min adhahirati, yani waqtu lqayluula, yeroo qayluulaadhaa guyyaa jechu. Huccuu ofirraa lafa kaayee, huccuu kaayanii ofirraa gartee baasanii qaylulaa godhan. Jaarsaa jaartiin. Amma abbaan huccuu ofirraa baasee qaylulaa godha. Amma haati huccuu ofirraa baaftee qaylulaa gooti. Ruumii isii seentee jechuudha. Wahiina tadacuuna, wayta lafa keeysan, thiyaabakum, uffata keeysan, min adhahirati, yaanihi fi waqti alqayluula, yeroo qaylulaadha. لأن الإنسان، جي ابن كثير، قد يدع ثيابه في تلك الحال مع أهله. لا كنو yeroo san، jee Ibnu Kasiir rahimahullah، yeroo san gartee yeroo qaylulaa san rubbamaa gartee guyyaa qaylula lafti ni oowwiti, ol seenee haadha mana isaatii wajji huccuu firaa lafa kaayanii gartee ciisuun mala yookaan waa godhuu danda'an. Sigalee لأن الإنسان قد يدع ثيابه، huccuu isaa lafa kaaya، في تلك الحال، yeroo sanitti، مع أهله، warra isaatii wajji. Sadaffaa، من بعد صلاة العشاء، صلاة عشاء booda، صلاة عشاء booda. Sigalee salaata ishaa'ii booda. لأنه ijoollee ballafte tana biratti haadha mana isaa gartee dhungatee qaqqabata. Ijoollee ballafte tana biratti maal agarti ijoolleen tun? Waan biraati. شوف شوف shari'a islaamaa. Achuma keessa ol seenaan, mana keessan ol seennadhaan ummata gartee ijoollee biratti akka fedhe ta'u, akhlaaqa gartee badaa jechuudha. إذن ومن بعد صلاة العشاء لأنه وقت النوم، لأنه وقت النوم، yeroo hirribaat، فيؤمر الخدام والأطفال، ni ajajaman dalayduun، الخدام، gabroonni gartee dalayduu ka dhiiraa ka dubartii fi ijoolleelleen akka gartee isaan irratti ol hin seenne ayyamaan malee على أهل البيت في هذه الأحوال، haala gartee sadeen kanarratti dhorka, haala sadeen kanarratti dhorka. Dhadhawan malee seenuun, darbanii seenuun dhorka. Haala kana alatti immoo akka fedhanitti gartee ijoolleen eenyu, gabroonni dhiiraatii fi kan dubartiitis qeerulaan mataa lafa kaa'u xiqqo, qeerulaan gartee mataa lafa kaa'u، قيلوا فإن الشيطان لا يقيل، جee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Xiqqoo qeerulaa godhaa, xiqqoo mataa lafa kaaya, daqiiqaa 20f, daqiiqaa 30f, daqiiqaa 10f xiqqoo kana kar jettee gartee ka'u, mataan refresh ta'a. قيلوا، qeerulaa godhaa، فإن الشيطان لا يقيل، shayxaanni qeerulaan godhu, guyyaa guutuu fiigaa oolaa, busy dha. Isin xiqqoo qeerulaa godhaa, mataa lafa kaaya jechuudha. Qeerulaan mataa lafa keessatti xiqqoo gartee shilimsitee ka'u akkasi. إذن duuba haala sadeen kanarratti dalaytuunis gabroonni keessan fi ammallee ilmaan keessan kan ballaginis hayyama isinirraa fuudhani, hayyama ammallee akka ol hin seenne. من قبل صلاة الفجر، صلاة subii dura. Lammaffaa، وحين تدعون ثيابكم من الظهيرة، yeroo qaylulaa guyyaa keessa wayita huccuu firaa lafa keessanii jeeftan. Lama ji، ومن بعد صلاة العشاء، صلاة عشاء booda. ثلاث عورات، عورة سدي، yeroo isin awraa keessan lafa gartee mul'attu jechuudha. Isiniif awraa akkuma qaama kee gartee awraa kee boo cufadhu, awraa kee cufadhu ja'anitti gartee alawraa ستر العورة jechuudha. بين السرة والركبة gartee ja'an, handhuuraa fi gartee jilba awraan gartee dhiiraa. Dubartii qaamni sii cuftii awraa. Awra moo maali? Karaa dubbannee dabarre. Miilaa fi harki awraa, fuulli awraa mi warra jee. Fuulaa, harkaa, miilaa, qaamni sii cuftii awraa, mul'achuun qabu warra. Akkana jee. Sigalee? Thalaatha awraatiin jechuun awraa sadi lakum isiniif. Yeroo sadeen tana isinirratti ol seenuu qaban. Laysa alaykum wala alayhim junaahun ba'dahunna. Akkasi. Laysa alaykum isinirrallee jiru haadha abbaa, wala alayhinna dalayduuf ijoollee teessan tan balagin irrallee hin jiru, junaahun diliin hin jirtu, yaani laysa junaahun jechu ismiin siisan junaahi gartee ismiin laysa junaahun alaykum, laysa hin taane alaykum isin irratti haadha abbaa irratti, wala alayhinna ijoollee irratti dalayduu irratti, junaahun diliin hin taane ba'dahunna yeroo sadeen tana alatti akka fedhanitti ulaa ol darbanii seenuu danda'an. Sigalee seera ajaa'ibaati. Seera addaati. Seera namni gartee sirri seef godhuu qabu. Obboleessoo. Sii waan biraa jiru ijoolleen tee dib jette ijoolleen ni barsiifta itti himta. Dhoorgaa ulaa dhadhooytan malee hin seeninaa jettaan. Yoo ulaan tee razzaan qabaan yookaan danqaradhuudha barbar dubbiin hin jirtu. Kalaas. Haalan taane irratti yoo isin agarte yoo ijoolleen fatasawwar laaladhu. Haalan taane irratti intalti tee yoo si agarte yoo taama 10 taama 11 daganaa heejiin ittiin dhufin. Ilmi kee kaama 10 11 yoo akkasitti gartee haala isa irratti isin arge ulaa ol darbee seene. Maal yaada mucaan kun? Maal yaada? Obboleeyyan isaa ka dubartii maal yaada? Tanaaf gizee dhiirtii ama 10 taate kophaa baasaa. Ama 10tti dubartii gartee hojii rafuun dhorka. Seera gartee shari'aan islaamaa lafa keessa. Farriquhum fil madaaji. Baasaa addaan. Gurbaan ama 10 geenyaan baasaa. Kophaa rafu. Agartee billah alayk laalmee kophaa rafu. Warri keenya immoo gurgudduma kanaa gartee mana tokko wajji kireeffatee mana tokko wajji gala. Ajab, nuti ilmaan adeeraniiti. Nuti ilmaan maarreeti. Nuti ilmaan biyyaati. Nuti ilmaan mitiqishooti. Nuti wajji guddannee walitti hajamna. Wayi ajaa'iba walitti hin hajamtan. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ijoollee ama 10 obboleeyyan dubartii isaa obboleeyyitii isaatiin adda baasa ama 10 wajjin rafin mana tokko keessa. Ja'u gurguddaan kun gartee didanii dhaga'uu didanii ajaja Rabbii didanii waaxii'u Allaha waaxii'u Rasuula. Xaa'aa gartee ajaja Rabbii fi Rasuulaa didanii ilmaan adeeraniiti. Nuti gartee ilmaan biyya takkaati. Si galee? Nuti ilmaan biyya takkaati. Nuti boo walitti hajamnaa wajji guddanne. Khayrii beeyi magalan istiin hajamaa. Wajji mana tokko galan. Dubartii 4 dhiira 5 6 mana tokko wajji galan. Jarri kun duuba adda ba'a. Jarri kun nagee adda ba'a billah alayk. Rabbii ji'i jarri kun adda ba'a gartee maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obboleessa kee kaamata 10 dubartii obboleettii isaarraa kophaa bulchaa maaliif ja'a? Yeroo maan fudhanne waan Rabbiin jiru kana yaa obboleessoo. Galee? Maan fudhanne? Wannummaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala reefu jee waaqiimu salaata wa aatu zakaata wa atii'u rasuula la'allakum turhamuun. Eessaan rahmata argannan? Eessaan rahmata arganna? Akkanatti gartee khilaafna rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi. Alaa laa yadkhulanna ar-rajula al-amra. Aboo gurbaan intala irratti ol seenin. Dubartii ajnabii irratti ol seenin. Obboleettii isaa irratti gartee dhadha'u malee ol seenin bira taa'uu danda'a. Obboleettii isaatii wajji mana tokko keessa rafin. Ama 10 adda baasaa jee bara. Mudhiiroo shari'aa tana gartee waan Rabbiin jiru tana gartee diduudha. Farriquun fil madaaji. Adda baasa. Warri keenya gurguddaa waliin gala. Gaafadhu gartee baqataa bikkayyuu deem gaafadhu. Warra biyya alaa hojii jiruus laal. Akkana. Nuti gartee onniidha. Maallaqa silaa gartee kophatti gartee $400, 500 kopha baafnu san walitti share godhanneeti, walitti onni gonnee sanummaa teenyaa ergina. Walii immoo ikhtilaaxa jiranii beekadhu. Dhaladu haraamiin halaal barbaada. Mee kam godhi jetta? Mee billaa aleeka. Mee kam godhi jetta? Amma si galee haala kana jechuudha. Haala kana sammuu tee daleessi. Sammuu tee daleessi wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana siin ja'uuf. Thalaasu awraatin, awraa sadii lakum isiniif. Eeggadhaa yeroo sadeen tana. Laysa alaykum, diliin isin irra hin jirtu haadha abbaan. Wala alayhim, ijoollee tanaa fi dalee durallee hin jiru. Junaahun, diliin ba'dahunna asii achitti. Asii achitti akka fedhan isin irratti haa ol seenanii. Xawwaafuuna alaykum, isin irra naannawan. Ba'dukum alaa ba'din, gariin keessan garii walirra naannoytan. Kaan achi seena, kaan gamana seena, kaan olii sana rakkoon qabu. Haala sadeen sanii alatti akka fedhanii walirra deemaa. Haala sadeen kana alatti akka fedhanii walirra deemaa. Xawwaafuunaa tana duuba gartee maal jee hadiis sayyaatti? Rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi. Hadiisa gartee alhirra, adurree jechuudha. Anna Rasuula sallam qaala, waan jee fil hirrati. Adurreen tun gartee laata najisa moo maalee gaafatan. Innamaa hiya laysat binajisin. Isiin tun najisaa miti. Adurreen tun. Innamaa hiya innaha, naam. Innaha innamaa yani isiin tun min axawaafiina alaykum, isinirra naannoo gamana seenti, gama seenti, gama seenti, akkas xawaafiina jechuudha. Dalayduun taan achi seenti, taan baati, mucaan kaan ni seena, kaan baa, gartee ijoolleen hin ballaqintu jechuudha. Isinirra naannawaa oolan rakkoon qabu. Xawaafuuna alaykum, isinirra naannawan, takka ni seenan, takka ni ba'an, takka ni deeman, kaan ni seena, kaan ni ba'a, khalaas. Alaykum ba'dukum alaa ba'din, gariin keessan isinis itti ol seentan, isaanis ni seenan, isaanis gaman dhufan, walumarra deddeemaa ooltan mana gartee guddaa. Kadhalika yubayyinu Allahu, mee dhaggeeffadhaa bikkatan. Kadhalika, akkasitti, yubayyinu Allahu lakumul aayaati, aboo seera akkana adda isinii baasa. Akkana adda isinii baasa yoo warratti dalagu taatan. Seera gartee ama 10 ijoollee adda baasaa isiniin ja'an diddanii inumaa gartee seera haaree tumatan isaan ka gartee ilmaan gandaatiif ilmaan adeeranii fi maal gartee ruumii takka keessa hojii galan.